Shantama babe. Timirti? Gaafa san goobaazii turte maal amma taban amma barana homee qaban. Barana sadaffaa babe. Kun laala waan gurbattiin kiyya na godhe. Namni 50 irraa ka'ee sadiitti gad deebi'a. Gurbaa Amaarinyaa dubbatti waan. Maslaa kaa'ee nu dabal. لا إله إلا الله هذا شطات هي مجاكي أنا ما تغلافته والله نما نهين جمرة أما لا تكون رمضان ديدامي ساقل ديدامي مر ديدامي صدق يو أجولين كوائر جتومة إتدول غربتين سندفة إنه هذا والوغرة تقنون بين غربتي أبدا جد يا أيدين غربة كتمة السلام عليكم. وعليكم السلام قطع ماشلا ما هو أني دولي دين كرة تدول ده في دين كرة إنجيرو أي كيس أبي أكم التنجر إنجيرو مال دكتور كويا نبغوته كويا نبغوته كيس كم بدي أني إنجيرو كدي نمن موجا إيجا سيقول بك أما كيسا بلسيته كويا أكاسيمي كويا مكان نجنة كم نقابل يو دين كرة تيجي جا دول يو دين كرة نبدأ شتوت يوان تدول زمو تيجي تدول كونو زمو كونو فيديوس فيديو زمو هالو غربا Amaarinyaa dubbatti waan masla kaa'ee dawwal beera Amaaraatti dawwalte birri sila bara birri keessan jirteetti dawwalullaachuu dambanyaa jetti eega inna beeratti nada beera Amaaraatti dawwalte lakki birri keessan hin qabdanii jetti bara masla ati ante moromtoo bichaano lakki birri keessan halo nama Amaarinyaa dubbatti waan birri shanitti guuttanii bakka nama birri keessaa qabu godhattanii ammoo birri shanin guunne birri shan Ameerikaa bilbiltiire Gurba mana ma tamagatama guti mala wan biran bayt hoka mata danna basi mata ho hidi dulla ambo abi wallahi birri shani sila asi Ameerika sare amma kana maamura ne mata maani Islam mari biasa ki jebira mal tu fiti birri shani nasi Ameerika bilbilu fi sinna kamitte kana yadda amma kana janne sabab numman ati mekinan numman ati fote Amaaranya beer Amaaraatti dawalte ma abbo bara ayo isin irratti dhoytan birri keessa hin qabdanii isin jette Amaarinyaan hintan inni har ganzaba hiyallam jechu amma Amaarinyaa wallaale ana kanan beeku qoy gurba human baytu ati mahayyimiidha naan jechaa jirta ambo bakkasii miti sila isin Amaariif duraaniitiif amma gara bara akkana eega mee ishi amma Amaarinyaadhaani ganzaba reefu ittiin guunnee jedhi gaafadhu Amaarinyaam gaafadhu walqabde nama saalaan usitta gaafadhu akkam amma ammis birri reefu ittiin guunnee jedhi gaafadhu Amaarinyaam kama isheen dubbattu san itti dubbadhu kaame sila hintaloo achi dubbattu waan lakkoofsa isaa as keessaa qabaaree asii achi nama dhagattu isheen achi waa as keessaa lakkoofsa isii qabdanii isin lakki eessaa dubbatteedha achi keessaa dubbatte kaawwitti isin asitti bilbiltan itti dubbadhu kaatilla sila maal jedhee itti dubbattan jirtu itti ammis birri itti molichaallo itti molichaallo sila isin bara asii achi nama dhageettu asii achi nama dhageettu isin achi as malee isin nugusa nagastiidha jaanoo heedha kana man dhage maaliif beekaree maalitti isii beeka isiidha as keessaa waan ofii dubbatte malee waan naman dhagettu eega gurbaanan ati akkanumaan achi deemta malee timirti maa tamaaraa jirta sila abbiyan waa tana waliin baradhaani waan biraa baradhaa kana maa naqaa isiidha isin maa naqaa isiidha sila amma naqaa isiin oomtanii ati beera baratta beera Amaaraa baratta ati waan timirtii dhiifte beera afaan Oromoottu osoo dawwaltee maal qaba Amaarinyaa akka ani hin beekneef isin dawwalte amma dhagay abbo natti hin qaaqinaa gaafii si gaafadha natti hin qaaqinaa abbo natti hin qaaqinaa hodhu manaayyuu na baafatte ka ana moositu abba gurba sila kiraana fuute mashlaaka maal isin godhe amma amata darbe maal qabaata surree diinaa bitaa'u surree fi kophee naa bitaa idam surree waggaa har'aa binne maal godhe sila kun surree waggaa har'aa diin bara nama yaa maal ani yoom jijjiiradhe kunoo kun amata afuri mashlaaka lekkina amma dhagay amata har'aa mee qabaate shantammaffaa baye timirti gaafa san goobaazii turte maal amma taban amma barana hoo mee qabaate barana sadaffaa baye kunoo laala waan gurbattiin kiyya na godhe namni 50 irraa ka'ee sadiitti gad deebi'a kayna bira Demsi haafuu tuubuun lammata jahatama gabbaatee mana kanatti hin deebiin hoo osoo itti jedheen gurbattiin dhiigana dhaabe
isumaafuu gara gadi baaneetini waa wanna jennuun dadhabne Salaam alaikum. Walaikum salam. Sila maal oltan abbaa? Maal hin lolle nama naga cal. Dhiiga nu dhaabee gurbaa. Maal taatan? Maaltu ta'e abbaa shittoo? Gurbattiin dhiiga na dhaabe. Hey. Timirtiin na irra wallol. Timirtii amata tare mucaan kuni goobati 50 bahee galee jedhu. Numartuu gammannee Yee. haadha waliin fuunee mucaa kan agartanii waan inni barbaadu kulli guunnee fi Gaafa 50 be. Hey. amata har'aati. Fuunee tiniin timirtiin na ergine jechuudha. Amma gurbaan waan manni guutamee fi jennaaneen inumaa hin salphatu sadaffaa bahinaan jedha. Baraasaa lama lee. Akkasii miti abbaa shittoo. Kan dhiga dabaatillee maal natti himu humaan beektu naan jedhaa jirta. Akkasii natti Isinii himaa dhaggeeffadha. tole badda nama. Namni wayita 50 sadaffatti gaddeebi'ee bahe. Gaddeemu haa gaddeemu. Lakki gaddeemuu miti gurbaan timirtinnaan jabaachuudha. Matatu jabaatee bara. Sirimaamu. Sirii mataan jabaateeti mucaa kana mataan jabaateeti gartee 50 sadaffatti namni tokkoffaa bahe aandanya. Inumaamu. Hey, lammaffaa qabee immoo hulatanya. Amma itti gaafa shallamamte tokko 60 baatee mi Lakki maama? tokkoffaa baheeti. Tokkoffaa. Tokkoffaa bahee shallama. Laa ilaaha Tokkoffaa baheeti illallah. barsanii barra. Mucaa kiyyaanumatti galaafadha. Amma mucaan gara Liibiyaa deeme jechaatti iyyaa kararra Maali deema. laabiyaan kun amma wanna asii. Liibiyaa deemaa jee kararra. Sila karaa biyyatti dhumu kana. Hey, Biyyeen na nyaatte gurbaa kiyyaanuma eessatti agarra? amma kararratti argamee qabee fida gurbaadha. Fidi naa fidi laabiyaa san hin deemini laabiyaa masani biyyi dhume biyya karaa bofan nama nyaata jedhan naman anumatu galaafate mucaa kiyya naa fidi de laa ilaaha illallah haadha shittootti mucaa kiyya anumatu galaafate wallaahi dhuftee lafee kiyya kottu ana badeessareen na haa nyaattu eessa deemte yoo namni xiqqoma maqaa si kaasu kunoo xiqqoma namni maqaa isa kaafnaan liige inni si tuqe manatti dubbattanii Mee hin aarinaa isinillee abbaashittoo hin aarinaa. Abbaashittoo hin aarinaa. Lakki mucaan kuni 50 sadaffa gaddeebi'uun waan jabaateefi ji'i isinitti himeetiin jira. Kanaafuu ijoolleen yeroo jabaattu gartee 50 sadaffa gaddeebi'u. Kanaafuu mucaan kun Liibiyaa deema jee wanna jee kunoo garalleen isin badee jira. Kanaafuu abbaa kiyya wallaahi Waan isin jedhu silkii tanallee irraa naa fuudhaa silkiin isaan qabatan kun olaalame. Ani tana amma qabadha. kanaan na dhufte iPhone qabaami Ani abbaan baradhaa silkii tana bakka baafachuu barbaada. iPhone qabaami abbaan kee. Tinna akka reefu ati jette san jahatama irraa amma jahatama meeqaffa tokkoffa bareedaa Jahatama Kun fira. andanyaa san bahi malaa ka biraatu sii kenna rakkoon qabu lafti qonnaallee hin jirti hin qotta yoo feete yoo feete hin tamaara hin qottu aan silaa waa dalagaa waa ish jettanii miti Ani faayileetii ta'uu barbaada. maa inni faayilatii maa inni Faayileetii wanna itti maa wanna qalama dibu Warra xayyaaroo. xayyaaroo. roopilaa laa ilaaha illallah roopilaa mee oofi ati asuma teetta yoo dubbimaan oofte malee ati roopilaa maal ooftaa Wallaahi oofee isin eeggarsiisa. rabbi achiinsi haa qabu ammoo tuyyuu Eh. akkana jettee karaa luubiyaa kana gara galtee si waakka Isinillee akkana jettanii tana malee nama. Mucaadhaan hin lolinaa gaama. Mucaa kanaan hin lolinaa. Wooma maraa hin lolinaa abbaa shittoo isin. Of jedhee Mucaan kun sadaffarraa, jahatamaffarraa, shantamaffarraa sadaffaa bahe ni jabaate. Badhaasa isin badhaastan sanii mucaa kana hin cinqinaati. bakka hin tokko Rabbuma sodaadhu abbaa shittoo mucaa kana hin hin tokko kunoo wajjihii rabbii kunoo sirratti waadaa gala Ishi. yoo fedhe amaarikaani ganzaba qabnuun qaxxitaa si geessi gurba kai amma kallachana dhunga kai Dhungadhu abbaa kee ta'e. maashula Abbaa shittoo mee hagadarra mataa marin agarta ila bara mataa mara beera jala kan deemne gurbaa kan itti naa hin ittiin hima. baaluma takka dheedaa oolti ijoolleen zamanaa baala sanirraa haa goru Lakki mucaa kana ati hin loliniin yeroo hunda wahuma hunda loltan. Shantamaffarraa sadaffatti gaddeebitee baatee kifilii ila mataa tamatti. isa amma mataa qaafiraa kanallee irraa naamush Abbaa kun bara kun mataa muraada ani kana mataa kun qorradhaa beetanii.
Isaan ta'uu fi rifeensa amma isaan ta'uu fi rifeensa xiqqoo irraa Maal dhaqaa asirratti amma ta'u hin dhaqaa kana jibba kuni qaafira. Kiyyalleen dhumatee jira kiyyan dubbatin gaarii. lakkisiin maal mallayyoo ofirraa qammoo osoo ani mallayyoo godhadhe eshin jedhan Mallayyoo akka kaafira mallayyoo naa godhatta. Kootu ba. Jaarsi kun numa lola waa hundaa. Jaarsa akkana lole waa hundaa. ani ammoo tuuyyu tana malee abbaan natti dubbate Hin dubbatu. wallahi liibiyatti dhabata Wallahi hin dubbatu. Gurbaa gaccal. tafadihaa isin godhaa Gurbaan nana gaccal. Ilakki. Hin dubbatu. Akkasii malee tabiraa qabne Wallahi hin dubbatu. Bakka dhiisa amma dhiisa. tafadihaa isin godhaa Abbaa shittoo isinillee dhiisa ammaan Akka tana. isa malee ijoolleen biraa manatti nana hin beekana. wallahi billahi Dhiisa. isinuu akkaan hin deemne beeytanii natti hubattan Sintuk amma sintuk. Eh. Tamaari arraba. ashee